cubbuu Lammaa Magarsaa irratti Abiy Ahmad biyya Xaaliyaaniitti raawwatee icciitiiwwan garaagaraa waliin bal'inaan qabadhee dhiyaadheen jira. Aga dhumaatti na hordofaa isiniin jedha. Haasawaa lammaa tokkoon utuu eegallee gaarii natti fakkaata. Dabaa fi shira meeqa walirratti hojjennu? Rakkoon faayidaa dhuunfaa rakkoo uummataa osoo hin ta'in rakkoon faayidaa dhuunfaa waan jiruuf. Of dursuu uummata fuuldura biyya dura of dursuu waan jiruuf. Of gurguruu waan jiruuf waa biraa miti. Hiika biraan qabu. Gaafa gooftaa ofii uummatu immoo bakka deemutti gara deemutti mogoleen laafa. Barcumarra taa'uu nawwina. Barcumarra taa'uu maqaa miti. Barcumarra teenya sanarratti hojii barcumni sun barbaadu hojjenne yoo argamuu baanne. Murtii barcumni sun barbaadu murteessine argamuu yoo barbaanne yoo hin dandeenye maqaaf barcumarra taa'uun gatiin qabu. Kanaaf rakkoo akkasii waan qabnuufi iddoo nuyi yaadne sana waggaa 27 boodallee kan nuyi qaqqabuu dhabnee akka namaaf akka qabsaa'uuf qabsoofne garuu immoo uummata qabsoofne sana waliin garaa walitti hammaanne kanaaf filannoo biraan qabnu warri gamaaf gamana ilaalloo jiran. Gooftaan keenya uummata keenya uummata naannoo keenyaati. Gooftaa biraan qabnu gooftaa biraaf sagaduun nurra hin jiraatu. Dabaa fi shira meeqa walirratti hojjennu? Rakkoon faayidaa dhuunfaa rakkoo uummataa osoo hin ta'in rakkoon faayidaa dhuunfaa waan jiruuf. Of dursuu uummata fuuldura biyya dura of dursuu waan jiruuf. Of gurguruu waan jiruuf waa biraa miti. Hiika biraan qabu. Gaafa gooftaa ofii uummatu immoo bakka deemutti gara deemutti mogoleen laafa. Barcumarra taa'uu nawwina. Barcumarra taa'uu maqaa miti. Barcumarra teenya sanarratti hojii barcumni sun barbaadu hojjenne yoo argamuu baanne. Murtii barcumni sun barbaadu murteessine argamuu yoo barbaanne yoo hin dandeenye maqaaf barcumarra taa'uun gatiin qabu. Kanaaf rakkoo akkasii waan qabnuufi iddoo nuyi yaadne sana waggaa 27 boodallee kan nuyi qaqqabuu dhabnee akka namaaf akka qabsaa'uuf qabsoofne garuu immoo uummata qabsoofne sana waliin garaa walitti hammaanne kanaaf filannoo biraan qabnu warri gamaaf gamana ilaalloo jiran. Gooftaan keenya uummata naannoo keenyaati. Gooftaa biraan qabnu gooftaa biraaf sagaduun nurra hin jiraatu. Hayyee egaa haasawaa lammaa kanaan eegallee jirra. Haasawaa kanani ittiin eegalee fi haasawaa seena qabeessa waan ta'eef waan kanaan eegalee yeroo itti opiidiyoonni namni hundi xireeffate sana qabatee Lammaa Magarsaan gara uummata Oromoo goruudhaan poolisii Oromiyaatiin qeerrootti dhukaasiin qeerroo faana mormii kee itti fufi jechuudhaan kallattii kennee yeroo uummata Oromoo tokkummeessee keessaa alaan biyya keessatti biyya alaatti uummata Oromoo tokkummaadhaan caasaa mootummaa hunda tokko gochuudhaan yerootti wayyaanee faana kokkeetti wal qabe sana haasawaa kana taasisee ergasii asitti haasawanni godhe sun dhugummaa qaba. Wanni jijjiirame hin jiru. Shiratu gaggeeffamaa. Shirri sunis deemee Lammaa nyaate. Biyya keessatti shira Lammaa irratti raawwate miti kanarraa isiniif kaasu. Biyya keessatti yeroo garaagaraa akkaataatti Lammaan aangoo irraa ka'e dabalatee dudubbachaan ture. Fonqolcha mootummaa irratti gaggeeffame Lammaa irratti jedhee kaaseera. Isaa asittis erga fonqolcha irratti gaggeessanii booda biyya keessattis ajjeesuuf yeroo garaagaraa yaalii irratti godhaniiru. Yaalii sana keessatti harkaa fashalee jira. Ajjeesuuf hin dandeenye karaa garaagaraatiin eegdota isaa dabalatee ajjeesuudhaaf haga Toofiq Madiid faa yeroo eegumsa isaarra ture yaaliin irratti gaggeessi. Damballaash faa dabalatee gaafa inni biyya alaa deemu eerpoortii irratti rashanuudhaa jedhanii yaaliin isarratti gaggeeffame. Kana hunda poolisiin Oromiyaa yeroo sana quuqama sabummaa qaban poolisii Oromiyaatu yeroo hundumaa gara Lammaa Magarsaa goruudhaan harkatti falashaleessaa ture. Ijoollee hedduun ajjeefamaniiru poolisii Oromiyaa keessaa gara Lammaa Magarsaa waan goraniif. Sanarra darbee
Lammaa Magarsaa masaraa muummicha ministeeraa keessatti illee marsiidhaan ajjeesuudhaaf yaaliin godhame jira. Sana yeroo biraarraa haasa'u. Har'a kan inni haasa'u Lammaa irratti yakkoota biyya keessatti isarratti raawwate tuun taane waan erga inni biyya isaanii dhiisee deemee booda mee isinummaan uummata kana tasgabbeessaa ani isinittuun dubbadhu jedhee biyya dhiisee fi erga inni deemee booda lafa innitti hojii UN hojjechuudhaa deeme. Hojii UN keessaa World Food Programmii keessa ture. Lafa innitti biyya Xaaliyaaniitti UN World Food Programmii hojjetutti yakkoota isarratti raawwataniin irraa dubbadhaadha. Yakkoota hammeenya gurguddaa Abiyyi aangoo mootummaa federaalaatiin fayyadamee muummicha ministeeraa waan ta'eef sadarkaa addunyaatti xalayaa barreessuu waan danda'uuf bilbilee shororkeessuu waan danda'uuf waan sana waan inni godhen irraa dubbadha. Baqatee irraa dhiisee fi bahe. Namoonni tokko biyya keessatti maaliif Lammaa Magarsaanii hudhee hin qabne Abiyyiin aangoo irraa maaf hin kaafne jechuu dandeessu. Haalli yeroo sana ture. Waldhabdeen mootummaa federaalaa fi warra wayyaanee gidduutti ture. Utuu Lammaan gaafas Abiyyi irratti tarkaanfii haa fudhannu jedhee gara qabsoota achumatti seenee jiraatee harka ormaa immoo seenuu danda'a jechuudhaan gaafasillee. Utuu nuti asii akkas goonuu wal nyaannuuti akkas ta'e jechuu ta'a jedhee waan yaadu. Nami kun fayyuu danda'a jedhee waan yeroo sanallee eeguuf. Abiyyi Ahmad gara Oromootti illee deebi'uu danda'a jedhee gara uummataatti deebi'uu danda'a jedhee keessa isaatti illee waan hambifateef mee dhiisee haa deemu. Mee biyyaa haa ba'u. Mee Oromoodhaa tasgabbiin dhufuu danda'a. Mee haa ilaallu xiqqoo. Haa obsinu xiqqoo. Jechuudhaan dhiisee kanaan dura namoota isatti dhiyaatan David Beasley nama jedhamu nama Ameerikaa South Carolina bushaa ture yeroo sanatti World Food Programmii Director nama ture nama armaan dura Lammaan yeroo pirezidaantii naannoo Oromiyaa ture faana walitti dhiyaataa turan karaa nama sanaa dalagaa argatee UN keessa gale. David Beasley Lammaa Magarsaatti baay'ee dhiyaata. Gaafa Lammaan pirezidaantii naannoo Oromiyaa ture jijjiirama biyyattii keessatti fiduudhaaf namoota qabsoo hadhooftuu Adduwaayii keessatti warra gaggeessaa turan adda duree waan ta'eef Lammaa Magarsaan yeroo san hoggansa Ameerikaa faanallee namoota bebbeekamoo faana hidhata adda addaa qaba Lammaan. Walitti dhufeenya sadarkaa mootummaatti qaba yeroo san. David Beasley faa nama qulqulluu ta'uusaa Lammaa Magarsaan nama qulqulluu ta'uusaa waan beekaniif mee afachuu ergaa waliin galle koottuuti numa biratti hojjedhu jedhee World Food Programmii keessatti ramade. Directora World Food Programmii 2017 kaasee hanga April 2023 ture David Beasley. Egaa bara David Beasley World Food Programmii teessoon isaa Xaaliyaanii Room. Lammaa Magarsaan achitti hojjetaa ture. Bara David Beasley achi turetti Abiyyi Ahmad si'a sadii xalayaa bilbila David Beasleytti barreessee bilbilee Lammaa Magarsaa waraana bilisummaa Oromoo hooggana fincila isatu narratti gaggeessaa jira biyya keessattis wal dhabdeen keenya kana jechuudhaan David Beasleyin
baay'ee cinqe Abiy Ahmed. David Beasley wanni kun dhugumaayii lammaa jedhee lammaa haasofsiise. Lamma dhugumaati waraana bilisummaa Oromoo hooggantaayii. Riphee lolaasitu hoogganaa jiraayii. Jedhee lammaa waamee haasofsiise. Lammaan jara keenya ani waraana bilisummaa Oromoo hin hoogganu. Ana miti kan hoogganu. Waraana bilisummaa Oromoos ana miti kan hundeesse. Ani hojjetaa UN'ti. Akkaataa dambiin qajeelfamni UN jedhuunan hojii kiyya hojjetaa jira. Waan kun sobadha. Narratti olola gaggeessaa jiru. Sobadha wanni kun shiratu narratti deemaa jira jedhee David Beasley faana mari'ate. Lammaa Magarsaa. Deddeebiidha wanni kun yeroo garaagaraa muummicha ministeeraa biyya tokkoon waan dhufeef akka salphaatti ilaalamu himanni kun. Himanni akkasii akka salphaatti ilaalamu. Muummichi ministeeraa biyya tokkoo hojjetaa